Ashama akkam jirtu hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa. Alaamanni sa'a namni nagaa eeyyeen egaa hordoftoota keenya kabajamu. Akkuma baramii qophii tokko isiniif qabannee dhiyaanneerraa hamma dhuma qophii keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Qophiin keenya har'aas finxaalessi sanyii hin qabu jetti. Eenyu finxaalessa? Kaayyoon finxaalessummaa maali jechuun dura amala finxaalessummaa beekuun barbaachisaadha. Maarree amallii fi kaayyoon finxaalessaa ofittummaa irraa kan maddu ta'uu hunduu irratti walii gala. Amalli finxaalessaa qomoo koo malee, amantaa koo malee, anummaan of bokoksuu, leellistummaa sirna durii, eenyummaa fi aadaa kan ofii kan isa biraa irratti fe'uufaa of keessaa qaba. Amalli finxaalessummaa eenyu irratti mul'ata? Maaliin ifa? Yaadama jedhuuf Kuyyuu Miidiyaan xiinxala mataa isaa qabatee dhiyaateera. Faarsitoonni sirna durii keessumaa finxaalessitoonni Amaaraa fi warri Solomonaawii ofiin jedhanii jaarraa tokko oliif aangoon nu harkaa baanaan ameessi nu hin dhalin jechuun waakkatan har'as federaalizimii mootummaa jijjiiramaan lafa qabachaa jiru irratti amanuun isaan rakkisaa jira. Keessumaa jijjiiramni Finfinnee keessatti dhufe hedduu kan isaan gube murni Baaldaraas jedhamu shiftaa ijaaree amantaa fi amantaa, sabaa fi saba wal nyaachisuuf akka saree maraatuu olii fi gadi kaachaa oola. Kana qofaa miti. Gammoojjii Eertiraa keessaa awwaara dhugaa kan ture murni Gimboot Sabaat kan zammanee kaaseen hoogganamu kan kaleessa rasaasa tokko wayyaanitti hin dhukaasne har'a gootaa fi bilisa baasaa saba Amaaraa godhee of mudeera. Isa malee kan saba Amaaraaf quuqqamus ta'ee dhimmuuf hin jiru jedhee amana. Kaleessa TPLF biyyaa ariitee hafuura raafuu baafachuu kan hin dandeenye zammanee kaasee mana hidhaa wayyaanee keessatti dararamaa kan ture Iskender Naggaa har'a mootummaan jijjiiramaa dimokiraasiidha jennaan bofa eegee qaban ta'aa jiru. Waan raajiidha. Olaantummaan seeraa kabachiisuun harka mootummaa jira. Talbaa Bincaaccaa baandi moqaccaa jedhu miti reesaanuu jecha sirriidha. Mirgaanis kortu, bitaanis kortu, walgeenyi kooraadhaa jedha Oromoon immoo. Egaa finxaalessi filannoo lama qofaa qaba. Yookaan sababa kan bu'ee jedhu balaarraa baraaruuf mootummaatti karaa nagaa harka kennachuu ta'uu baannaan wanti jaarsolii TPLF hordofe kan isaan qaqqabu ta'uu beekamuu qaba. Gama biraan immoo adeemsa of tuulummaa irraa maddee shaneen ammoo biyya Itoophiyaa jedhamtuun nuuf dhimma keenya miti nuun jedha. Itoophiyummaan boolla haa galuu yaadama jedhamu irraa kan madde ayidooloojii akkasii qabatanii socho'u. Isaan kana wanti adda isaan taasisu saba biraa miti saba hin qabsoofnaaf jedhan saba Oromoo illee darara hamaa irraa gahaa turan itti jirus. Hojjetaan mootummaa hojii idilee isaa akka hin hojjenne, qonnaan bulaan oomisha isaa sirnaan akka hin oomishanne saamtee ona gochuudhaan hiyyummaa baadiyyaa Oromiyaa dhuunfachiisuuf tattaafachaa turte. Ta'us tarkaanfii qindaa'aa mootummaa fi qaamni nageenyaa akkasumas hawaasni qindaa'ee wal qindeessuun fudhataniin amma akka dhadhaa baqaa jiru. Oromoon yommuu mammaaksaan yaada isaa ibsatu ofiifuu duutii maaf ofiitii jedha. Jarri baddee balleessituun kun uummata Oromoo balleessuuf turte garuu dammaqina mootummaa fi hawaasaan amma sadarkaa nageenyaaf hin yaaddeessinirra gahuun ammoo egeree Oromiyaa fi egeree biyya keenyaaf abdachiisaadha. Yaa hordoftoota Kuyyuu Miidiyaa, finxaalessi qomoo hin qabu jennee kaane eeyyee finxaalessi eenyummaa hin qabu. Kan amma Itoophiyaa mudachaa jirus warra seenaa hatee fi warra jaarraa hunda garbummaan marfamanii maraammartoo garbummaa keessa naanna'an sammuun garboomuudhaan injifannoon jiraatus sammuun fudhachuu hin dandeenyeeti. Eeyyee sanas ta'u kana mootummaan hojii olaantummaa seera kabachiisuu cimsee itti fufa. Dhaamsi nuti finxaalessaa fi mankaraarsiitootaaf qabnu harka uummataan abidda hin qabatinaa. Adabadhaan dhaamsa keenya. Baandaadhaan ati baandaadha haa jennu. Isa biyya ganee dabarsinee haalaan. Sababii nageenyaa haa taanuun dhaamsa keenya. Waan nu hordoftaniif guddaa sin galateeffachaa hamma qophii biroo walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Kuyyuu Miidiyaa laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa.